Tole nagaan nagarra caaluu nagaan abbaa kobraati nagaa waaqayyoo nagaa waaqa isa jiraataa dhaggula mana safara halee keessa jirtan hunduma keessatti daddabalee isiniif waayyetu jaallatamuudhaaf kabajamoo obboloota koo afuuraa wiituu jalatti kan argamtan hunduma keessaniif nagaa waaqayyoo haa baay'atu gooftaadhaan eegamee gargaaramee ana obboleettiin keessan nagaa guddaa har'aa baagantiin qaba isinillee gooftaa keessatti nagaa guddaa qabdan abdiif amantii guddaan qaba duqaan nagaa keenya maddi nagaa keenya yeroo hundumaa nagaa kataan nagaa kalabsinu nagaa kadhageenyu nagaa kadubbannu ni jaallate waaqayyo keenya maqaa isaa eebbifamu gooftaadhaaf galanni guddaan haa ta'u soligaa guyyaa har'aa immoo deebi'ee dhufeera yaada gabaabduu tokko qabadde innis maalidha yoo jettanii akkamitti hojjennee milkoofna yaada jedhu irratti yookiis immoo kaayyoo keenya bira akkamitti keenya yaada jedhu irratti yaada gabaabduu tokko nuuf qabaddee nufe sin fayyada waan ta'eef amma dhumaatti dhaggeeffadhaa viidiyoo gabaabduun hojjedha waan ta'eef jechuudha. Egaa dhalli namaa tokko hojii hojjechuudhaaf duratti hojjetee immoo milkaa'uudhaan duratti waan hojjetu sana qindeeffachuu qaba, itti yaadduu qaba, qopheeffachuu qaba jechuudha. Hojii sana duraan dursee maal akka hojjetuu fi hojiin sun immoo bu'aa maalii akka qabu adda baasee beekuu qaba jechuudha. Erga hojiin sun bu'aa akka qabuu fi jireenya isaa jijjiiruu akka danda'u qindeeffatee adda baasee hubatee gara hojiitti galaa jechuudha. Egaa isa kana keessatti immoo hojii hojjetu sana hojiin sun jireenya isaa jijjiiraa boru isarra darbee maatii isaaf hin ta'a, boru isarra darbee biyya isaaf hin ta'a yoo ta'e hojii sanaaf immoo ulfina waaqayyoo keessaa akka hin baanetti waaqayyootiin irratti kadhachuu qaba jechuudha. Maaliif jennaan sagalee waaqayyoo hojii kee hundumaa waaqayyootti kennadhu wanti ati yaaddes immoo fiixan siif hin ba'a jedha. Kanaaf gara waaqayyootti xiyyeeffachuun barbaachisaadha jechuudha. Fedha waaqayyoo yaada waaqayyoo waan ta'e tokko waaqayyoon irratti kadhachuu waan hundumaaf barbaachisaadha jechuudha. Waaqayyoon irratti kadhachuun hojiidhaafis ta'e jireenyaafis waan hundumaaf waaqayyoon barbaadachuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf erga waaqayyoon irratti kadhate immoo hojii sana in eegala jechuudha. Erga hojii sana eegaleeti immoo cimee hojjechuu qaba. Cimee hojjechuu qaba. Namni tokko hojii hojjeta erga ta'eeti dhibaa hin ta'uu hin barbaachisu jechuudha. Hojii hojjechuu jalqabe sana hojii jalqabe sana hamma fiixan baasutti yookiis immoo hamma xumurutti jabaatee hojjechuu qaba. Jabaatee hin hojjetu yoo ta'e garuu hojiin isaa suni bu'aa hin qabuuf jechuudha. Maaliif dadhabbii qofa ta'a yeroo xiqqoodhaaf itti dadhabee waan ta'eef bu'aan isaas immoo tarii xiqqoo ta'uu dandeessi yookiis immoo bu'aa maleessa ta'uu danda'a jechuudha. Maaliif jennaan hojichi seeraan hin hojjetamne dhibaa'ummaadhaan hojjetame waan ta'eef bu'a qabeessa yookiis immoo faayidaa gaarii ija gaarii argamsiisuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf namni tokko kaayyoo isaatti milkaa'uudhaaf yookiis immoo hojjetee guddachuudhaaf cimee hojjechuu qaba, dhimmee hojjechuu qaba. Yeroo isaa utuu hin dabarsin yeroo isaa oduutti dhibaa'ummaatti albaadhummaatti wantoota isa gufachiisanitti yeroo isaa dabarsu utuu hin taane cimee hojjechuu qaba, jabaatee hojjechuu qaba jechuudha. Kanaaf gaafa jabaatee hojjetu hojii isaatti milkaa'uu danda'a, kaayyoo isaa bira ga'uu danda'a, iddoo fedhataa iddoo dheebuu isaa sana qaqqabuutii qaba jechuudha. Inni kan biraa immoo abdii kutachuu dhiisuu qaba jechuudha. Egaa hojii hojjennu tokko keessatti dadhabbiin jira, amilee bu'uun jira, rakkinni nutti dhufuun jira, dhabuun jira, argachuun jira. Sana keessatti garuu maal gochuu qabna? Abdii kutachuu dhiisuu qabna. Abdiidhaan jabaannee hojicha sana hojjechuutii qabna jechuudha. Erga abdii guutuudhaan hojicha hojjenna ta'eeti abdiin immoo waan hin jirre akka waan jirutti yookiis immoo waan bira hin gaamne tokko fagootti akka waan bira ga'anitti yookiis immoo akka waan harka keessa galfatanitti ilaaluudha jechuudha. Wanta fagoo jiru kana harka keessa galfannee irra jennee amantiif abdii guutuu ija keenya irra godhanneerra yoo ta'e wanti nuti hojjennee milkaa'uu hin dandeenyeef hin jiru jechuudha. Inni kan biraa immoo obsa qabaachuudha. Egaa obsa qabaachuun illee abdii kutachuu dhiisuu irratti walitti dhiyaata jechuudha. Maaliif namni tokko gaafa hojii hojjetu waanuma isa muddatu hundumaa keessatti bu'aa bahii rakkina gidiraa hundumaa keessatti obsa qabaachuu qaba, obsaan hojjechuu qaba. Aluma tokkichaan kee guddachuu hin danda'u, aluma tokkichaan kee fooyya'uu hin danda'u, aluma tokkichaan kee milkaa'uu hin danda'u waan ta'eef suuta suutanii iddoo yaadan sana ga'ama waan ta'eef obsa qabaachuu qaba. Maaliif hin dafee guddachuu dadhabe yookiis immoo maaliif hin milkaa'uu dadhabe jedhee abdii kutachuu
dhiisurraan obsa qabaachuutu barbaachisaadha jechuudha. Maaliif jennaan obsi bu'uura jireenya keenyati, bu'uura hojii keenyati. Hojiin tokko obsaan hin hojjetamu yoo ta'e hojicha sana akkaataa ta'utti hojjechuutii hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf maal gochuutii qabna? Obsa qabaachuu qabna. Obsi bu'uura jireenya keenya, hundee jireenya keenya waan ta'eef obsa qabaachuu qabna. Rakkinni yoo jiraate boru isa har'aa kana caala jireenyi koo hin fooyya'a. Boru isa har'aa kana caala jireenyi koo abdiin koo gara fuulduraatti isa kana caalaa dukkanni kun hin bari'a, dadhabbiin kun hafee hojiin irratti dadhabu kanatti boru nan boqodha jechuutiin abdii horachaa, obsa horachaa ta'e hojjechuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf yeroo hojjennu keessatti, yeroo dadhabnu keessatti, yeroo jabaannu keessatti abdii godhachuu akkasuma immoo obsa qabaachuutii qabna jechuudha. Obsi jireenya keenya keessatti iddoo olaanaa kan qabuu fi barbaachisummaan isaas guddaa kan ta'edha jechuudha. Kanaaf jireenya jiraannu keessatti illee obsi iddoo olaanaa qaba. Akkasuma hojii keenya irratti illee obsi nu barbaachisa jechuudha. Akkaataa ta'utti hojjenneetti milkaa'uudhaaf iddoo yaadne sana bira gahuudhaaf obsa nu barbaachisa jechuudha. Tarii rakkinni jiraachuu danda'a, tarii lolamni jiraachuu danda'a, tarii wantoonni milkooftuun darbituun hin jedhan jiraachuu danda'u, namoonni hamilee nu buusan jiraachuu danda'u. Isa sana keessatti garuu nuti sodaachuu hin qabnu. Ariifachuu hin qabnu, dheekkamuu hin qabnu, banuu hin qabnu, obsa godhachuu qabna jechuudha. Obsaan gaafa itti adeemnu waan hundumatti yoo milkaa'uu dandeenya, iddoo sana gahuu dandeenya. Kanaaf namni obsa qabu immoo mixii qaleetu yookiis immoo gondaa qaleetu onnee keessaa baafata akkuma jedhamu sana namni obsa qabus suuta deemee lafa kaayyoo isaa gaha. Namni obsa qabu suuta deemetu iddoo kaayyoo isaa iddoo mul'ata isaa gaha malee utaalee iddoo kaayyoo sana yookiis immoo ariifatee karaan ittiin gahu hin jiru jechuudha. Maaliif jennaan waan tokko yeroo itti of jala ilaalaa adeemnee irraachi darbinuu wayyamoo yookiis immoo yeroo callisnee utaallee asii gamatti of darbannutu irraa jireenya keenya miidha. Yeroo suuta jennee ilaallataa adeemnutu irra jireenya keenyaaf bu'a qabeessa ta'a yookiis immoo miidhamarraatii nu oolchaa jechuudha. Kanaaf obsi qabaachuun barbaachisaadha. Suutaan deemnee kaayyoo keenya bira geenya ariifachuunis baay'eedhuma isaa barbaachisaa miti. Garuu amma nuuf danda'amaa ta'etti carraaqqii gochuu qabna, itti dadhabuu qabna, hojjechuu qabna. Nuufii malee dhibaa'ummaa malee hojjechuutiin barbaachisaadha. Garuu immoo ariifachuun baay'eedhuma isaa barbaachisaa miti. Kaayyoo keenya irratti wantoonni jireenya keenyatti gufuu ta'an yoo jiraataniyyuu, wantoonni jireenya keenya karaa dhaabuu barbaadan yoo jiraataniyyuu, wantoonni kaayyoo keenya, hojii keenya danquu barbaadanii fi danqan yoo jiraataniyyuu, nuun immoo obsaan gufuu jireenya keenyaa sana adda baafannee of jalaatii kaasnee yookiis immoo irraatii gorree darbootii qabna jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko gaafa hojii hojjetu tarii wantoonni baay'een nutti tasaasuu danda'u. Hojii kanatti hojjettee hin milkooftu, yaadni keenyallee yeroo itti nu goyyomsu, yeroo nutti tasaasuu hin dandeessu, yeroo itti nu jedhu jira jechuudha. Fakkeenyaaf hojiidhuma nuyi kaleessa gada hojjechaa turre isuma dandeenyuyyuu gaafa tokko iji keenya ilaaltetu akka waan hin dandeenyetti yookiis immoo akka waan hojii sana humni keenya hin dandeenyetti yeroo itti sodaannu jira jechuudha. Garuu maal gochuutii qabna? Dhiifama. Garuu maal gochuutii qabna? Sodaa tokko malee harki immoo goota waan ta'eef, harki immoo jagna waan ta'eef harka keenyatti hin qabne daddafnee hojjennee bira gahuutii hin dandeenya jechuudha. Ija keenyaan teenyee ilaallee isa sodaannu sana jechuudha. Kanaaf sodaan illee hin barbaachisu. Obsa qabaachuutti illee qabna jechuudha. Isa kanaaf jireenya keenya keessatti milkaa'uudhaaf, kaayyoo keenya bira gahuudhaaf maal gochuutii qabna? Obsa qabaachuu qabna jechuudha. Akkasumallee abdii kutachuu dhiisuu qabna, jabaannee hojjechuu qabna, waaqayyoon immoo irratti kadhachuutii qabna jechuudha. Addumatti kiristaanni hojii isaati irratti, hojii isaa hunduma irratti waaqayyootiin barbaadachuu qaba jechuudha. Waaqayyootiin irratti kadhachuutii qaba jechuudha. Maaliif jennaan geggeessan isaa waaqayyo hafuura qulqulluudha waan ta'eef waaqayyo immoo mul'ata isaaf kenna. Caalaadhumatti immoo akka milkaa'uuf isa gargaara. Innis immoo gahee isaa hin baata jechuudha abbaan hojii suni. Kanaaf yeroo hojjennutti milkaa'uudhaaf iddoo kaayyoo keenya gahuudhaaf maal gochuutii qabna? Ulaagaalee kanneen yoo guunne
akkasuma immoo yeroo tokko tokko wantoonni akkasii hin jiru. Hojii tuffachuun guddina keenyaaf yookiis immoo milkaa'insa keenyaaf gufuu guddaadha. Maaliif beektu namni haaluma tokkichaan ka'eetu barsiisaa ta'a miti. Jalqaba barachuu qaba. Jireenya immoo qoramanii baratu, rakkatanii baratu, dhabanii baratu. Hojiidhuma tuffatamaa sanaa isheenuma xixiqqoo sana hojjetaniitu gara guddaatti dhufu malee barataan akkuma isiniin jedhe utuu hin baratin dura barsiisuu hin danda'u. Kanaaf ofii keenyaati jalqabatti maal gochuutii qabna? Suuta gara guddinaatti dhufuu qabna malee haaluma tokkichaan kaanee ani abbaa qabeenyaan ta'a yookiis immoo ani waan akkasiin godha otoo hin ta'in mul'ata keenya iddoo guddaa godhanne, ilaalcha keenya iddoo guddaa godhanne, garuu immoo deemsa keenyanii gara guddinaa sanatti ol adeemuu qabna. Hojii tuffachuu hin qabnu. Tokko jedhanii lama jedhu waan ta'eef hojiin kun gaariidha, inni kun immoo irra kanarra fooyya'aadha. Garuu hojii fooyya'aa hojjechuun barbaachisaa fi filatamaadha, gaariidha. Yaa ta'u garuuti hojii tuffachuun immoo kufaatii guddaaf nama saaxila. Fakkeenyaaf namoonni baay'een ani hojii kana hin hojjedhu, hojiin kun tuffatamaadha, hojii kana kun immoo hojiidha jedheen hojjedhaa yeroo itti jedhaniin argina jechuudha. Garuu immoo otoo qooda hojii xiqqoo sana hojjetan immoo maal godhu hin taa'u yookiis immoo oduu odeessu yookiis immoo asiif achi deemu jechuudha. Magaalaa keessa haa ta'u mana hiriyoota isaanii haa ta'u callisanii deemu jechuudha. Garuu yeroon isaan itti hojii xiqqoo hojjetan suni gubatteetti jalaa jechuudha. Garuu hojii xiqqoo sana hojjetan yoo bu'aadhuma xiqqoo sanarree duwwaarra tokko wayya miti, duwwaarra tokko wayya. Garuu isaan immoo duwwaa sana tokkoon baay'ifatu jechuudha. Kun immoo barbaachisaa miti. Maaliif yoo xiqqoo sana hojjenne gara guddaatti darbina jechuudha. Yeroo isaa otoo hin gubiin, yeroo isaa otoo hin balleessin, hojii sana otoo hin tuffatiin, otoo namni tokko hojii sana hojjeteeti itti milkaa'a jechuudha. Waanuma xiqqoo sana hojjete sana borummoo kan isarra fooyya'u hojjetaa jechuudha. Kanaaf hojii hojjennetti milkaa'uudhaaf, kaayyoo keenya bira gahuudhaaf, iddoo mul'ata keenya sana gahuudhaaf hojii tuffachuun illee barbaachisaa miti jechuudha. Hojii fooyya'aan barbaachisaa yoo ta'e, hojii gaariin barbaachisaa yoo ta'e, akkaataa ta'utti immoo hojjechuun nurra jiraata jechuudha. Qooda yeroo keenya waan hin taanetti balleessinu, qooda yeroo keenya waanuma akkasumaanitti yookiis immoo oduudhumatti yookiis immoo waanuma faayidaa hin qabne tokkotti balleessinu maal gochuutii qabna? Hojii xixiqqoolee hojjechuun bu'aa qabeessa nu taasisaa jechuudha. Maaliif itti guddachaa deemnatti jijjiiramaa deemna waan ta'eef jechuudha. Hojii isa caalutti immoo qaamni keenya illee leenjifamaa deema jechuudha. Yeroo hundumaa hojii hojjenna yoo ta'e qaamni keenya beekee nuuf hin taa'u jechuudha. Garuu immoo yeroo hundumaayyuu taa'uu hawwina, taa'uu dheebonna yoo ta'e jireenyi keenya illee qaamni keenya illee hojiidhaaf nu si'aa'u jechuudha. Si'aa'inaan hojjechuunis immoo baay'eetti barbaachisaadha jechuudha. Egaa kutaa itti aanutti immoo mata duree biraatiin walitti deebina. Ayyaanni Waaqayyoodhaa isiniif haa baay'atu. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Eebbifamaa ulfaadha, jabaadha. Maatii naaf ta'adha. Subscribe, like, comment, share gochuu hin dagatinaadha. Hawwituu bijattanii sarchi gootanii isiniif bahuu danda'a. Akkasuma immoo share ta'ee kan isin bira gahu. Maatii akkanaa taatan akkana jajjabeessitaan kana caalatti immoo waan caccaalu, waan gaarii, waan nu barsiisu, waan nu bohaarsu qopheessee hojjedhee akka nuuf faamilii akkanaaf taatanii dhaamsa kooti. Waaqayyo isin haa eebbisu. Isinin jaalladhaa. Eebbifamaa, ulfaadhaa, kabajamaa, qaasuusin eebbifama.